Meeqa ga'ee qola? Gifteraati qoy wabboo share godhatte wabboo. Ijoollee koo fidachuu nan danda'a barani. Warra tap tapii godhanii amma waan maddu'an. Waan maddu ishii ilaalla. Waan maddu. Warumta jala jiran kun amma laalaale. Yoo isaan amma daqiiqaa tokkotti meeqarra jirra amma? By the way, kobilikii kumaangee yookaan eenyu abbaan kobilikii kana godhu jiru Kadijjaa baxabbatte sa'aatii meeqa guutuu godhuma jirti. Anillee sittin argamu? Maalish. Siila sittin argamu kan koo? Sitti Yeroo argamu akkam- sun naan. Gaafa tap tapiin kun 10,000 galuu agartaa amma daqiiqaa tokkotti. Daqiiqaa 2 kennaaf lamatti. Na'imaa sanyii warqituu eenyu kan bira kolfi ati kolfi mul'isuun kolfi ilkaan sirraa raggafu jiru seenaa. No. Yoo nama 62 jala jirtan kun seenaallee ol gashi. Seenaa tap tap godhii. Hin gashin. Ol hin galtu warri sun jedhamtu mana kana keessa kottu mee mimiit qabadhu taa'ii subhaanallah. Natti hin fidin hin fedhu. Ofii fidin kenne. Yaada koo jiruu hin danda'u moo? Ishiin hin dhuftu. Sa'aatii qabdi sa'aatii itti dhuftee mimiit Meeree qabadhu. Tap tap gochaa hin jirtu. Hin argu ani Seenaan hin seenaa. mul'attu. Gara family jabaadha namallee fiddaadha. Waa ijoollee koo waan madde gaari. Fidee namni ja'a namni shan ja'atu dhufee amma ana jala. Tap tapiin kuni daqiiqaa tokkotti 10,000 galaa. Faaffi garuu hundaafuu Oromoo dhiifama gaafatuun keetiin galatoomi hunda anaafillee dhiifama naaf godhi. Rakkoon qabu hundaa jarjaruun kun gaariin ta'u malee atillee jecha dheengadda jettee fi viidiyoo post goote nama dabbara. Bakka suphee waan darbe Jarjaruun kan bakka dubbatinati. hin taane nu galchu jira malee ani dhimma hin qabu bara. Buchee koo Ani bara nama takka. waan darbee dhiisii haa darbee miti wanni sun darbee jira keessan deebiini. Commentii hin dubbisin maal Anatu commentii rakkoo qaba bara. Hin dubbisinii? Rakkoon qaba. Ayi dhiifama sin jedhe galatoomi jedhii mara darbii. Rakkoon qabu dhiifama rabbii gaafatanii ani maal isaanii godhare. Ani uummata tokko godhuu hin danda'u bara. Akka dhiifamee ilmi namaa nama gaafatu gaafadheen jira. Bakka kalaas. Innillee sanuma jedhee galatoomi anaafillee dhiifama naa godhii sin jedhe. Kanu meeqarra jirra? Ijoollee koo dhufe fakkaata. Ara bakka ijoollee kee dhufee. Innaa takkaan eessaa 1,000 isaa dhufe. Ittuma jiran ijoolleen koo akka gizeeti ijoollee koo dhufee mee ijoolluma beekaa namuma beekaa takattaltanii dhuftan lakkoofsa tokko nuu barreessaa maqaa beekaatiin. Seena barreessi. Seena barreessi. Wallahi block warabbi seenaa wayita akka block wayita akka kobilikii angol block godhaan. Hayyee mee maqaa beekaatiin nama Seena godhe ilaalla. barreessi. Seenaan hin barreessi tokko barreessite. Wayi! Ilaalaal. Maqaa kiyya bichaa warri godhaa turtan lama lama warri maqaa Warri ana maa jechuudha. Tokko barreessaa tokko tokko. Beekoo ittanii warri dhuftan tokko tokko barreessaa. Tap tapiin kun eessaa dhufee mana geessite? Ilaal ilaal ilaal. Nama ishee ilaal. Wallahi maa tap tapii 7,000rra jirra kobilikii ijoolleen hanga ammaa ofii tolchanii. Kinoo warra maqaa abboo maqaa beekaa kan ammaa ijoollee maa sobdanii ganaa amma ol galcheeni subhaanallah magan isin kana. Ilaal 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 kuma Warran goone fa'aadha warran goone fa'a. 8,000 ilaal 8,000 already. Tap tapii moo? Yaa daqiiqaa tokko illee hin geenye bara. Ilaal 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 tokko tokko. Waalaikum salaam. Warran goone bar qaadiin amma wallahi kobilikiin goone tap tapiin tolchine ani Qaadii kobilikiin galatoom jechuun galatoom tap tapii qaadii tolchine. ulfaa galatoom tap tap gochaa jira. Indee kana caalaa maal godhu ilaal ilaal akka inni fiigu. Yeet alle ijoollee kiyya kobilikii godhu jira tap tapiin kan kee 8,000 hin galleen gaammaayi. No tap tap gochaa tap tap gochaa Warri jiru. maqaa kiyya akkana baga diinan irraa gubdan kinoo beekan diinan ati ta'e maqaa kiyya jedhee kaada isaan maqaa kiyyaa godhani. No tap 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 gochaa jiru. Wal qaba beekuun waa seenaa waqtu naafi jii let's go family kuma guuttanii yoo kuma guuttan Khadijaa dhugaa galatoomi hundi keessan galatoomaa garuu Khadijaa hedduu ulfaadhu sa'aatii hedduu irra turte. Ilaal tap tap ilaal akka inni fiigu. Ilaal. Amma fakkeenya qoy al tokko qoy al tokko 8,000 irra jirtan mi'ati mee maqaa kiyyaan amma hamma isaan 10,000 guutuutti ilaallaa sekondii keessatti. Okay. Maqaa isaa kooti. Okay. An zim Qaadii jedhan. amma kana barreessa silaa gastiin erganne. Mute qabadheen. Maqaa kiyya. Qabadhu. Ayyee, maqaa isaa kiyya ammee. Warra kijiba sirriitti maqaa beekaa hin goone jettee maqaa koo hin duudaa gootanii akkana na nyaachistanii. Jabaadhu, lakkoofsa maa barreessitan yaa jamaa? Waa gastiin erganne, lakkoofsa calistanii hin barreessina. Ani hin godhu amma. Abbo, wallahi mataan dhaabbadhu. Tichi. Seenaa ati arraba xinnoo korran taa'e, rabbi mee hata. Family, daddafaa daddafaa, 1000 guutaa barkan jirtan 860, 8060, 70 galtan. Lakkoofsi jijjiiramuu didee magan guutu konuma salphadheen. Nan salphasinaa, fuula gurbaa kana nan salphasinaa, garbadhe wallaahi salphachuun kiyya amma ka salphadhe salphadhe. Sagaliin geessan salphadhe, dafa 10n geef xiqquma sinafe. Narraan qeebalu inni amma hammana eegan haasa'e narraan qeebalu. Soon hammanan iyyin dura ture malee. Nama takkaa godhu jira seena, wallaahi hanga ammaatti hin jijjiiramne. Networkiin asirratti dalaguu dandeenyu. Seetii yoomee meetii illee maal game natti argitu. Takatta'uu hin danda'u amma sa'aatii kanatti game namarraa qabe. Hin ta'u. Waan badii kan barreesseeru itti jechuun jirtanii block godhaan as jalaa kooy qooy kottu eessa gee rabbii jedhii afaan amaaraffaa sun inneen adeessa takkaan afaan amaaraffaa dubbisee hin beekullee barreessee hin beekullee taal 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 ijoollee nu dheengadda akkasin akkaasti taalu kottu በፈጣሪ natti barreessinaan afaan amaaraffaa hin beeku, wallahi laazim rakkadhe kinoo. Amma 1000 son guutin xayyee 600rra jira. Ani yoona boruu akka tasaa yoon timirti mana barumsaa na geessanii rabbummaan na godhan kabatee irratti iji koon argu afaan amaariffaa. Wallahi iji koon argu, maal akka ta'e hin beeku. Ammallee takka block godhan, takka as jalaa balleessa. Karam akka zoorteetti waliin beeku, rabbiin na arga. Tichi. Namni garii afaan amma bar jibbaa faa fudhata. Wallahi hin beeku afaan amaariffaa. Kagastii erga. Kagastii erga. Kagastii erga. Dalagaa akka afaan Oromoo barreessuu dandeessu afaan Amaariffaa barreessita janaat illee miitii kennitta. Hello. Hello. Kottu. Inzil. Eega dubbannee maaltu sakaares kee? Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Akkam? Akkam? Nagaa? Naguma. Hello. Hin dhaga'amu? In dhagama, haasa'e malee. Maal haasaare? Namni maal haasaa sila? Waan dabarfattu yookaan yaada waan jettu qabdaa? Waan haasoftatu, waan dubbattu qabdaa? Waan dabarsitu qabdaa? Homaan qabu, yoo ati waan haarawa qabaattee dabarte malee. Ishee kan qabaanne maa argattare gasteen waan haasa'u qabu waan bar rakkoon kana hin gastii daban galchine. Kottu. انزل انزل مشكلة هذا faafiyee barii hin ture. Hin dubbanne kaatillee moo sagaleetti jiru. Ani yoon argatanii jiraatanii gastii nama walitti haasa'u, nama fakkeenyaaf walitti haasa'u ammoo hin jiramni gurubbii wal beekan akkana arma walitti galchee cal jedhee taa'ee ilaaluu beeka malee gashee wajjin haasa'uu nama takka takka malee anaan dhufu haasa'uuni. Faafii koo yaasinoo jirtaa akkam? ስለዛ waan immoo waan na gaafatte yoo qabaattanii yookaan waan jettan jecha yoo qabaattanii gastii ergadha. Yoo hin qabaanne hin ergina. هذا مشكلة كبير. Amma yaasinoon kun oroo bahu haasawni illee bakka naa dhufuun beeku, walitti baxabbaxee walitti baxabbaxee dhiisa. Yoo namni biraa dhufu immoo gastii kanarra naan ta'u naan liqimsa. Naan dhufu haasofni jechuudha. Callisee dhaggeeffachuu ta'e. Immoo dhuftanii gastiirra yoo muyii qabattanii taa'uu ta'e ni ija waan akkas ni jedhu. Bakka hin dubbatinii na galchiifaa fi okay. Si galchee hoo waan jettu qabaachuu qabdu bas dirqama. Qoo hin galcha. Nagalchii hoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faafi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ani homaa jedhuun barbaanne, akkaawuntiin ka duraa santu sii deebi'e moo isa lammaffaa san? Akkaawuntiin koo adii deebi'e. Eh? Akkaawuntiin koo sun guddaa deebi'e. Maasha Allah, baga gammaddee, gammanne baay'ee dura qalbiin nu cabee ture wallaahi. Baga Rabbi sii deebisee, baga gammadde siin jechuudhaaf. Dhugaa baay'ee tokko nu dhagahame wallaahi. Adiidha, waanuma jiru kun rakkoo hin qabu. Baga amma deebuun isaas waan xiqqaadhaa, galatoon. Baga sii deebi'ee, baga Rabbii siif deebise jenne, gammanne, baga gammaddee siin jedha. Nama biraa galchi, kalaas gadi bu'aa, kanuma addumaan baafachuuf dhugaa gammadeera. Thank you. Baga walumaan gammadde. Ayyeefa. Okay. Okay. Ani kan naan galle naafi as jala deemtee faaffii na galchi, faaffii na galchi, block su godha'u. Maal rakkoo sana barreessaa olte? Gastii wal arganne. Nama gastii arganne fan na galchi dhimma tana nyaata. Umma seenaa! Har'a nama kabajaa qabu mana kanatti dhufe. Subhaanallah. Isaan kaan immoo kabajaa hin qabne waan qabnu akka hin jenne. Inni kabaabara. Biyya keenya jiraatu mee maaltu barreessiin jedhe. Mee umma seenaa laalla. Mee amma ergatee qoyin galchina naafi. Filterii maa nurraa deddeema, subhaanallah. Umma seenaa jirta, akkam? Anaan jettamu? Bismillah ar-Rahmaan Rahiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. መንፈሴ maaliin nutti jedhe ijoon? Bismillah, gannarraa buusa, gannarraa buusa, dubartii moo dhiira? Maa taate?